oduu teenya jalqabaatiin ammallee hooggantoonni wayyaanee Abiyyi aangorraa fonqolchuudhaaf abjootan akka jiran pirezidaantiin yeroo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa himan. Dhiyoo Maqaleetti deebi'uudhaaf akka jiran kan himan obbo Geetaachoon amma immoo Maqalee deemuu nan sodaadha jechuun dubbatan. Pirezidaantiin bulchiinsa yeroo aangoo gadhiisaa jiran gaazexeessaa idil addunyaa waliin afgaaffii taasisaniiru. Afgaaffii sanaan haala Tigraay keessa jirtu Itoophiyaa fi Eertiraan keessa jiran irratti waadanuu dubbatanii gabaasa bal'aa qindeessineerra. Oduu biraatiin xalayaan ministeerri muummee Abiyyi Ahmad barreesseera jedhamuun qoodame soba ta'uun ibsame. Bal'inaan dhaggeessu. Oduu biraatiin saffisni baaburaa Itiyoo Jibuutii sa'aatii tokkotti kiiloomeetira 37 ture achirraa ka'uun gara kiiloomeetira 60tti ol guddate. Kanaanis dhaabbanni injiinar Taakkalaa Uumaatiin hoogganamu kun uummanni amma booda daandii baaburaa Itiyoo Jibuutii irratti of eeggachuu qaba jechuun akeekkachiise. Oduu teenyaa xumuraatiin Osfaanaan bara kana ji'a 2 booda gaggeeffamuufi jedhame. Dhiibbaa Isfaanaa jalaa ba'ee waggoota 20 dura Oromoota walitti qabu kan eegale Osfaanaan barana haala addaatiin Ameerikaa Siyaatilitti gaggeeffamuuf jira. Osfaanaa ilaalchisee pirezidaantiin Osfaanaa ibsa laataniiru gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Akkam jirtu daawwattootaa hordoftoota Aanolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin ammallee hooggantoonni wayyaanee Abiyyi aangorraa fonqolchuudhaaf abjootan akka jiran pirezidaantiin yeroo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa himan. Dhiyoo Maqaleetti deebi'uudhaaf akka jiran kan himan obbo Geetaachoon amma Maqalee deemuu nan sodaadha jechuun dubbatan. Pirezidaantiin bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay aangoo gadhiisaa jiran obbo Geetaachoo Raddaa kana kan dubbatan gaazexeessaa beekamaa idil addunyaa Jim Steinman waliin afgaaffii taasisaniin ture. Gaazexeessaan kun CNN fi BBC dabalatee miidiyaalee hedduu irratti barreessuun beekama. Yeroo ammaa wallaansaaf Dubaay kan jiran Geetaachoo Raddaa achumatti Steinman faana dubbatana. Afgaaffiin kun dhuma bitootee isaa kan taasifame yoo ta'u garuu kaleessa gadhiifame. Geetaachoon afgaaffii sanaan haala torbaanota dabree gaafatamanii wayita deebisan waggoonni 2 dabran baay'ee ulfaataa ture jedhan keessumaa Tigraayiif. Abdiin koo waliigaltee nagaa Piriitooriyaa hojiirra akka oolu gochuu ture kan jedhan obbo Geetaachoon lammiilee buqqaan deebisuun nagaa guutuun akka jiraatu godhuun tajaajila hawaasummaa kanneen akka manneen barnootaa fayyaaf dhaabbilee biroo yeroo waraanaa miidhaa guddaan irra ga'e deebisuudhaaf yaadamee akka ture himan. Kan nama dhibu garuu waldhibdee keessoo hooggansa TPLF jidduutti uumameen yeroo keenya baay'ee qisaaseessineerraa uummata keenya tajaajiluu hin dandeenye jechuun muffii qaban ibsan obbo Geetaachoon rakkina uummata Tigraay itti fufee jiruuf itti gaafatamaan dhaaba koo ta'uun hunda caalaa na gaddisiisaas jedhan. Pirezidaantiin bulchiinsa yeroo Tigraay kan Dabratsiyooniin aangoorraa ari'ame. Geetaachoon waa'ee aangoo isaaniitii fi waa'illan isaa kanneen akka Dr. Dabratsiyoon ilaalchisuun yaada kenneen jalqabarraa kaasee jara wayyaanee keenya kana waliin hojjechuun akka ulfaatu nan beeka ture jedhan. Hooggantoota wayyaanee keessaa bahan irraa kan qabsoo hidhannoo keessatti hin hirmaanne ana qofa ture kan jedhan Geetaachoo Raddam wayyaaneen kana booda aangoo monopoliidhaan yookaan garee tokko qofaan to'atamuun akka hin danda'amne akka hubatan abdadheen ture jedhan. Haa ta'u malee faallaa kana wayyaaneen waliigaltee Piriitooriyaatii fi bulchiinsa yeroo irratti shira xaxuu eegalan jechuun himatan. Itti fufuunis bulchiinsi yeroo hundeeffame ji'oota keessatti gareen wayyaanee Dabratsiyooniin hoogganamu aangoo to'achuu qofa irratti xiyyeeffatee jechuun himatan. Akka heera Itoophiyaatti pirezidaantii naannoo Tigraay ta'ee hojjechaan ture kan jedhan Geetaachoon ta'us garuu akka gantuu mootummaa federaalaa waliin hojjedhuutti na ilaalaniiru jechuun akkamitti jarri akka isa hubatee ibsam. Wanti na ajaa'ibu namoonni na himachaa jiran kun dhoksaadhaan gara Finfinnee deemuun mootummaa federaalaa waliin qunnamtii qabaachuus kaasan. Namoota biyyi faana mari'atan keessaa Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el tokko ta'uu dubbatan Geetaachoon. Akka Geetaachoon jedhutti rakkoo guddaan ammatti naannoo Tigraay keessa jiru namoota akkanaa irraa ajaja fudhachuudhaaf fedhii dhabuu kootii jechuun dubbatan. Filannoonis ta'ee siyaasa haaroo tarkaanfachiisuudhaaf
baasuudhaaf itti gaafatamummaa fudhachuudhaaf tattaaffii godheera kan jedhan Geetaachoon hooggantoonni wayyaanee garuu karaa duriitti cichuu filataniiru qawweetti amanuu aadaa godhataniiru jechuun kanaaf akka walii hin galleen dubbatam. Obbo Geetaachoon waldhibdee hamaadhaaf waliigalteen Piriitooriyaa sababa ni ta'a jedhamee gaafatamnaan dhimmichi ammatti sanaa oliidha jechuun deebisan. Hooggansa wayyaanee keessaa gariin isaanii waliigaltee nagaa mallattaa'uu isaatti hin gammanne kan jedhan Geetaachoon kunis hojiirra oolmaa irratti waliin hojjechuun akka hin danda'amne taasiseera jedhan. Geetaachoo Raddaa itti fufuudhaan hooggantoonni wayyaanee lola kana keessatti gahee guddaa taphatan waliigalteen nagaa Piriitooriyaatti mallatteeffame aangoo akka isaan dhabsiisetti ilaalu jedhan. Waraanni kun lubbuu namoota kumaatamaan lakkaa'amanii galaafatus gareen Tigraay caalaa aangoorra turuutu wayyaanee yaaddeessaa jechuun wayyaaneen hagam akka aangoo jaalatu ibsan. Gama biraatiin wayyaaneen aangoorraa isin ari'an mootummaa federaalaa dhimma Tigraay keessa akka seenu gootan jedhanii isin himatu. Kanaaf deebii qabdaa jennaan obbo Geetaachoon akkanaan deebisan. Kuni fakkeessaadha jechuun deebisan. Akkumaan gubbatti jedhe Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el ministeera muummee Abiyyi Ahmad waliin bilbilaan irra deddeebiin haasaa tureera. Qaamaanis Finfinneetti argame Abiyyi dubbisaa tureera jedhan. Geetaachoon itti fufuun ani TPLFitti kan makame yeroo mootummaa federaalaa keessa aangoo irra turettidha erga jedhanii booda akka ilaalcha wayyaaneetti mootummaan naannoo yeroo hunda ajaja federaalaatii waan hoogganamuuf ammayyuu mootummaa federaalaa to'achuun hawwii isaaniiti jedhan. Kana yoo hin taane ni rakkanna jedhanii amanu jechuun dubbatan. Obbo Geetaachoon itti dabaluunis hooggantoonni wayyaanee tokko tokko ammallee Abiyyi aangoorraa fonqolchanii Finfinnee yookaan mootummaa giddugaleessaa ni to'anna of jala galchuu qabna jedhanii abjootu jechuun dubbatan. Kun dhugaa lafarra jiru waliin kan waliin simneedha kan jedhan obbo Geetaachoon wanti akkanaa yoo itti fufe sochii fottoquutti geessuu danda'as jedhan. Gama biraatiin gaazexeessaan itti fufee wayyaaneen Eertiraa waliin tumsiteetti jechuun deddeebiin himatta. Kanaaf ragaa akkamii qabda jennaan Geetaachoon akkanaan deebisan. Geetaachoon dhugumaan jarri Eertiraaf Maqalee gidduu akka naanna'an himanii qabarraa kaasee akkumaan bulchaa yeroo ta'ee muudameen Eertiraa waliin hariiroo kan jalqabe ana ture jedhan. Kana kaniin godheef isaan gammachiisuudhaaf osoo hin taane Tigraay walitti bu'iinsa biraa raa'ee guudhaafi jechuun dubbatan. Gama biraatiin torbaanotuma muraasa dura Ri'oot miidiyaa waliin afgaaffii taasisaniin Geetaachoon Maqaleetti deebi'uuf akka jiran ibsanii turan. Tibbana immoo gaazexeessaa Steenman waliin wayita afgaaffii taasisan Geetaachoon Maqaleetti deebi'uu akka sodaatan himan. Sababiin isaas rakkoo nageenyaa isaa mudachuu waan maluuf akka ta'e kaasaniiru. Oduudhumaan wal qabateen xalayaan ministeerri muummee Abiyyi barreesseera jedhamuun qoodamte soba ta'uun ibsame. Tibbana xalayaan Abiyyiitu barreesse fakkaatu miidiyaalee hawaasaa gubbatti qoodamuu hordofee Itoophiyaan Cheek xalayaan kun kan sobaa ta'uu mirkaneessuu ibseera. Akka Itoophiyaan Cheek ibsetti xalayaan ministeera muummee Abiyyi Ahmad bitootessa 27 obbo Geetaachoo Raddaatiif barreeffameera jedhu naanna'aa jiraachuu arguu kaasuun xalayichi eessa akka dhufes himeera. Xalayaan kun mata dureen isaa hoogganaa bulchiinsa mootummaa naannoo Tigraay kan yeroo ta'uun akka itti fufu jechuun muummichi ministeeraa ajaja kennaniiru jechuun Geetaachoon amma booda pirezidaantii ta'e waggaa tokkoof akka turu akka waan ajajaniitti barreeffame. Haa ta'u malee Itoophiyaan Cheek ibsa eda baaseen xalayaan kun xalayaa sobaa ta'uu mirkaneeffadheera jedha. Xalayaan sobaa kun kan qindaa'e xalayaa qabatamaa ministeerri muummee Abiyyi Ahmad bitootessa 13 2017 gargaaraa Piroofeesaraa Nabiyyuu Baay'eef kennan fayyadamuu fi gulaaluudhaan ta'uu isaa hubadheera jedha Itoophiyaan Cheek. Kanaaf walumaa galatti xalayaan kan barreeffame Abiyyiin osoo hin taane kan ammaa kun feekidha. Kanaaf ammatti Abiyyi Geetaachoon akka itti fufuuf hin ajajne jedha Itoophiyaan Cheek. Oduu biraatiin saffisni baaburaa Itiyoo Jibuutii sa'aatii tokkotti kiiloomeetira 37 ture achirraa ka'uun gara 60tti ol guddate. Kanaanis dhaabbanni injiinar Taakkalaa Uumaatiin hoogganamu kun lammiileen akka of eeggatan akeekkachiiseera. Tajaajilli geejjibaa baaburaa Itiyoo Jibuutii saffisni baaburaa sa'aatii tokkotti kiiloomeetira 37 ture irraa gara kiiloomeetira 60tti ol waan guddateef hawaasni of eeggannoo akka taasisu dhaameera. Tajaajilli geejjibaa baaburaa
baaburaa Itiyoo Jibuutii tibbana lakkoofsi imala guyyaatti taasisu 2 irraa gara 8tti ol guddiseera. Saffisni baaburaa sa'aatii tokkotti kiiloomeetira 37 ture achirraa gara kiiloomeetira 60tti ol guddachuu dhaabbatichi akeekeera. Saffisni baaburaa dabaluu isaatiin hawaasni daballi saffisaa taasifame hubachuu dhabuu irraa kan ka'e balaadhaaf saaxilamaa akka jiran eerameera. Kanaaf ammoo jiraattonni naannoo sarara baaburaa Itiyoo Jibuutii jiran saffisa baabura kanaa hubachuun of eeggannoo akka taasisan waldichi hubachiiseera. Waldaan aksiyoona baaburaa Itiyoo Jibuutii kaffaltii beenyaa kanaan dura yeroo balaan qaqqabu kennamaa ture dhaabuu isaas beeksiseera. Oduu teenya xumuraatiin Osfaanaan bara kana ji'a 2 booda gaggeeffamuufi jedhame. Dhiibbaa Isfaanaa jalaa ba'ee waggoota 20 dura Oromoota walitti qabu kan eegale Osfaanaan barana haala addaatiin Ameerikaa Siyaatilitti gaggeeffamuufi jedhame. Waggoota 23 ol gaggeeffamaa kan ture Osfaanaan baranas adoolessa 26 irraa jalqabee hanga hagayya 2 2025 yookaan Juulaay 26 irraa jalqabee haga Oogasti 2tti gaggeeffamuufi jedhame. Pirezidaantiin Osfaanaa obbo Kamaal ibsa arra laataniin hawaasni fi koreen qindeessituu Osfaanaa sagantaan kun haala addaatiin akka gaggeeffamuuf bakkichatti qophii isaanii taasisanii xumuruu siman. Pirezidaantiin kun Osfaanaan bara 2025 jechuun ji'a 2 booda gaggeeffamuuf jiru magaalaa guddoo Ameerikaa Siyaatilitti akka gaggeeffamuuf jiru ibsaniiru. Akka pirezidaantiin Osfaanaa kun ibsanitti barana Osfaanaan wantoota hedduutu adda isa taasisaa jedhan. Kanaanis Siyaatil bakka kubbaan itti taphatamu qofa utuu hin taane bakka haalli qilleensaa ishees mijataa ta'e keessumaa galaana qabaachuun adda waan taasisuuf bashannanaafillee bakka mijattuu ta'uu ibsuun kanaan cinaatti artistoonni biyya keessaaf biyya alaatii walitti dhufuun sagantaa kana akka miidhagsan hubachiisaniiru. Kanaaf hawaasni Oromoo Ameerikaaf bakka biraa jirus sirnaan saganticha akka hirmaachuu dura ammoo akka qophaa'u waamicha godhaniiru. Amma Osfaanaa 2025 maaltu haaraa godha gaafin jedhu ka'uu mala. Akkuma beekamu magaalaan Siyaatil gaarota hedduu gurdoo qabdi, galaana ajaa'ibaa qabdi. Kanaafuu wantoota dirree kubbaa miilaa keessatti ta'an qofa osoo hin taane hiree kana akka maatii waliin bashannanaatitti itti yaadaa jedhaatuma. Kun ammoo Osfaanaan artistoota bebbeekamoo Oromiyaa irraa, Yuroopp irraa isinii fiduuf qophii xumureera. Hireen kun akka isin hin lufne maatii keessan fudhadhaatii tikeeta xayyaaraatii fi hoteela keessan ammumarraa akka buuk godhattan isin gaafannaa. Osfaanaa 2025 Juulaay 26 irraa haga Augustii 2 kan gaggeeffamu waliin dabarsina. 1990 hawaasa Oromoo Ameerikaa kaabaa jiruun yaadame 1996 keessa hojiitti kan seene Osfaanaan achi as hawaasa Oromoo biyyoota garagaraa jiru Oromiyaa dabalatee osoo hin hambisin walitti fiduu danda'eera. Wantoota 5 kaayyeeffatee hojiitti kan seene Osfaanaan wantoota sun hunda milkeessaa jira jedhamee jajama. Wantoonni 5 inni akka kaayyootti qabatee ganama manaa ba'e walitti dhufeenya Oromoo Ameerikaa kaabaa jabeessuu, taphoota ispoortii keessumaa kubbaa miilaa dabalatee qopheessuu, isaan cinaatti aadaa fi afaan Oromoo guddisuu, dargaggoota Oromoo cimsuuf kakaasuu, hawaasa hojiidhaan yeroo dhabe kan Ameerikaa kaabaatii fi biyyoota garagaraa jiran yeroo kennanii akka bashannananii fi wal argan taasisuun kaayyoo jalqabaa Osfaanaa ture jedhama. Kanaaf Osfaanaan erga bara 1996 as hawaasa Oromoo waggaa waggaan keessumaa ji'a Juulaay walitti fiduudhaan beekama.